yaalamne Yaduka kalbiidhaaf dawaa kan dhugaatiin hin kuufamne rakkoon dhala namaa kamuu jiru kan siin hin yaalamne madda qulqulluu mi'aawaa burqaa hikmaasaa hin dhumne tola rabbiitiin faayamne si argachuun badhaafamne wahiitu muraaf golabbii kan bara dursuun argamu inni qudwatul aalamiitti karabbiitiin eegamu dagaaginni ammayyummaa qur'aanaan kan madaalamu qabeenya baay'ee horatee humnas qabatee haacimu halkaniif guyyaa hojjetee maqaa guddaan isiif yaamu qur'aanaadhiif naan sadarkaan ummataa yoomuun kennamu yaa dhugaa qalbiidhaaf dawaa kan dhugaatiin hin kuufamne rakkoon dhala namaa kamuu jiru kan siin hin yaalamne madda qulqulluu mi'aawaa burqaa hikmaasaa hin dhumne tola rabbiitiin faayamne si argachuun badhaafamne ummanni qur'aanaa dhiisee jiraatu isaan alatti olaantummaa dhiisii jiruun saatuu hin qabdu kaallatti bara dhufaa darbaa kufee hafaa hiyyummaa jalatti namni qur'aanaan firoome jabachuun baha ifatte sadarkaan guddataa malee xiqqaatee naaf laafatti kabaja duraa fi booda argata rabbiin biratti carraa bal'aa badhaafamne beeynaan itti fayyadamu nama ilmaan barsiifate qur'aana rabbii khaddamu haadhaaf abbaa ilmaa wajjin fuulduratti ummataa yaamu guyyaa qiyaamaa guddaa san taajul waqaar badhaafamu osoo alamni wal gahee laalee ijaan arguu namu eenyume namni carraasan ilmaan barsiisuun carroomu yaa dhugaa qalbiidhaaf dawaa kan dhugaatiin hin kuufamne rakkoon dhala namaa kamuu jiru kan siin hin yaalamne madda qulqulluu mi'aawaa burqaa hikmaasaa hin dhumne tola rabbiitiin faayamne si argachuun badhaafamne kitaaba muujizaan isaa ali kufrii dadhabsiisee fakkeenya koofidaa jechuun addunyaaf gaaffii dhiyeesse qarni 14 guutuu kawni yoom deebii dandeesse jecha rabbii ta'uu isaa akkasiin of mirkaneesse inni kun imaana keenya hedduu cimse gajjabeesse namni aqli gaarii qabu kana gallaa lafa geesse yaa dhugaa qalbiidhaaf dawaa kan dhugaatiin hin kuufamne rakkoon dhala namaa kamuu jiru kan siin hin yaalamne madda qulqulluu mi'aawaa burqaa hikmaasaa hin dhumne tola rabbiitiin faayamne si argachuun badhaafamne namni qur'aanaan firoome duniyaadhaaf irraakatu jireenyi isaa gammachumaa sammuu yaade hin cinqatu
Rabbi tokkichatti malee nama akkasaatti hin hirkatu. Yoo gammadees gaddees inni rahmaanitti kan hirkatu. Garuu namni qur'aanarraa qaamaaf qalbii isaa faageesse wallaahi jiru duniyaatiif haada cinqiif ijaabeesse. Hangamu yoo qabaatallee waan qaburraa ifoon geesse. Qur'aana yoo hin qabanne sin qajeeltu ilmoon deesse. Namni Rabbiin qalbii isaa qur'aana kanaaf laaffise. Waa milkaa'ee wallaahi dhugaan lubbuu isaa qanansiise. Hin danda'u jiraachuudhaaf daqiiqaadhaaf yoo saadise. Qaraatii qur'aanaa malee rafeen buluu gadi ciise. Yaa Rabbi koo abbaa maraa naaf laaffisa kan qara'u. Qur'aanumaan karaa sirrii irra deemee galmaa ga'u. Dhaamsa nabii qabadhee akkaan tolee qulqullaa'u. Qur'aana kee naaf dhiyeessi yaa Rabbi koo hundarra'u. Yaa Rabbi koo abbaa maraa naaf laaffisa kan qara'u. Qur'aanumaan karaa sirrii irra deemee galmaa ga'u. Dhaamsa nabii qabadhee akkaan tolee qulqullaa'u. Qur'aana kee naaf dhiyeessi yaa Rabbi koo hundarra'u.